السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شمار كفوني كما جمتو تدعو توتا عاشا عند كدير توب أكم جرتان ننقى جرى الحمد لله رب العالمين. دعو توتا كينا عر دي بير في جرى دعو توتا كينا جن رابن رد إيفا ما سنين جرى دوران دوسة وانتما حال مجيسنو تجرى كان موافن سن رابن أما دي بني جرى قوي يرى دي بني سنين رفن سنين جرى دعو توتا كينا عر رامي شاو بليت تينا كبات دير في جرى سنين جرى دعو توتا كينا شير لايك سبسكرايب كتورا نقرم فيديو كيانا وجين تورا arraf kadir in iset dufe kadir camera man te mala asma jira boro iftani fi mo ban dinna video gudda ka banne wan heddu ka banne tin sinidu na kadir wajji sinin jira da oto ta kenna arra mesha kana to kotokko ngati sa wajji hintima hagar mo video kiya no jin tura war la kos ke na barba dan wa sagal torba ta mi torba ja ta mi sagal ja ta mi ja shanta ma jura nu arga jura de tani kara whatsapp tin kota i mulne yo ruftan sin kesu mesina baina whatsapp tin kota sinin jira da oto ta kenna amma kallati manin gar mesha sin de barsa akuma argitan kana سراش چرکی فی تراس چرکی اکھم برای دوکانا او بلے تینا وجہ چیز نیر را مال کھنا بھی چالا مگارا جا ماہ چیز آو جتا ایک اثر ہنچ دور داو تو او سو دوگارا بھی مگارا جا کن دو ام فن نفا میں تراس چرکی فی فراش چرکی کن تراس چرکی فراش چرکی او سو ہنتا نے مجلیس فکار سنین جر داو تو تک انہا ایڈو اتفان نسو تو نام مجاو ریڈے ام فن نسنے گن مگارا جا جائی بھائی چورا گواری وجی اکھنا برای دوکانا کنو kalaari isa fakkaatuun hojjechiisefi jira isiniin jedha daawwattoota keenna gizee mana isiitti galee fannifame akka irra bareeduu fi akka isinillee irraa gammadu abdiin qaba. Jalli isaallee kun akkuma argitan kana akkana jira garaa keessaammootu kana qaba kana fakkaata. Isa kana bichaa osoo hin taane immootu gabarii qaba daawwattoota keenna gabarii ajaa'ibaa kana qaba jechuudha daawwattoota keenna fireenchi dooridhaaf hojjetame isiniin jedheera. Kunoo gabariin isaallee akka isaatti maashite garaacha. Wanta akkana bareedu kana qabachuu danda'a. Wantoota keenya kana fakkaata magaala ja'a kan namatti toludha dhugaa rabbi. Kana keessa immoo tiraasii wajjin maal jedhe isin hin jedha. Wantoota keenya kana lamaan bichaa miti ka gamaa gamana qaba. Kan hundi fannifamee gisee xumurame immoo garaacha irratti geexiif galtu jira kuna. Isin tuni geexiidhaaf dhuma irratti galtee jirudha. Wantoota keenya akkanatti amma haasoo osoo hin taane osoo fannifamee argitani dhugaa rabbiitti gammaddan jechuudha magaala ja'a kana. Kana fakkaata qarshii 14 hojjetame magaala ja'an kun waliigalli isaa jechuudha bakka tokkotti. Inni kana fakkaata tiraasicharkii firaasicharkii kanallee 4:12 hojjetame jechuudha daawwattoota keenya. 4:12 jechuun tiraasii 12 firaashni immoo 4 jechuudha. Walirratti gatiin isaa qarshii 22 jechuudha. Carqii kana gisee ta'u carqii garaagarummaa qaba jechuudha daawwattoota keenya. Carqiin kun baay'ee kuwaalitii fi akkuma argitan kana qabduu irratti tarraa'ee hababa ofirraa qaba. Magaala ja'a hojjumaachi akka ta'uuf hawaasa illee ragalee jira jechuudha daawwattoota keenya. Kana fakkaata gatiin tiraasicharkii firaasicharkii magaala ja'a sintimee jira. Kazaan meeshaa mana keessaa qabdu buleen ta'een akkuma argitan kana meeshaa mana keessaa baay'eetu jira. Meeshaan mana keessaa ammoo ture daawwattoota keenya joogii warqaammaa aynata lamaan qabdu buleen ta'een joogii warqaammaa aynata lamaan akkuma isin argitan kana. Kunillee sunillee qarshuma 2,200 jechuudha daawwattoota keenya. Kun ilaalamee mana keessaa illee itti fayyadamtan qalalli ka jedhee baay'ee warqaammaa ittiin baay'anne jechuudha. Sun immoo biffee keessa kaachuudhaaf ta'a. Yeroo ammaa kun baay'ee illee argamu saantu argama jechuudha. Kan biraan immoo siinii kana qabdi. Kunoo siiniin kun illee akkuma isin argitan baay'ee siinii bareedaadha. Kuwaaltiidha akkuma argitan kana. Saaga jedhe jechuudha. Duubaa irraa meeshaa dhufuudha. Laalamee biffee keessa yeroo daddartan akkaan bareeda jechuudha. Daawwattoota keenya kunoo ka aananii qaba, ka sukkaara qaba. Kana fakkaata sukkaara tokko siin bareeddu. Keessa yaasuun barbaanne maaliif of eeggannuudhaaf akkanatti fayyadu jechuudha daawwattoota keenya. Gizee rakabootii warqaammaarratti buna danfistan kanatti ilaalame sukkaara yoo fayyadamtan siinii garaacha hiixani baay'ee bareecha daawwattoota keenya. Kana fakkaata baay'ee hiikuu fedhiin qabu maaliif gizee deebisu na rakkisa waan ta'eef. Kan isiniin jedha daawwattoota keenya kan itti aanu immoo tuyyuu rakabootii warqaammaa qabdi. Rakabootii warqaammaa siinii isaa kana wajjin qarshii 4,000 kan biraan immoo giloobaal saanii qabdi. Giloobaal saaniin 5,300 kana fakkaatu isiniin jedha daawwattoota keenya. Saanii feermuziitu jira. Saanii feermuzii qarshii 3,200 yeroo ammaa kana. Saanii raanitu jira. Saanii raaniin immoo qarshii 3,800 isiniin jedha daawwattoota keenya. Sheer laayik sabiskiraayib gochuun irraanfatanaa warri meeshaa bitachuu barbaadan meeshaa mana keessaa ta'ee farniicharii ta'ee arabee majlisii wantuma isin barbaachisu kamiyyuu fassaala firiijii waanuma barbaadan kamirraayyuu aashaa inda kadhiir bira dhuftanii wanti dhabdan hin jiru isin hin jedha daawwattoota keenna waan barbaadan kamiyyuu nu bira argattanii gatii meeshaa keenna itti fufne isin hin jedha daawwattoota keenna rakabootii abbaa gadaa turaa rakabootiin abbaa gadaa qarshii 3,100 siinii qabaa sufraa qabaa fermeelloo qabaa saarbisii qabaa isin hin jedha daawwattoota keenna ka itaana itti aarfatanii fi ka jabanaa irra kaa'atan qaba waliigalatti qarshii 3,100 isin hin jedha. Kabiraa maashina buna
ittidaa kan niimaa qabdi jechuudha. Daawwattoota keenya kun achirra jira. Innillee gatiin isaa qarshii 800 kabiraamuu marka jilli tirii takka naabiti etteetti marka jilli tirii takka kun akkuma isin argitan tana ay jirti qarshii 700 mandajaa kaaraba qabdi. Mandajaan kaarabaa kan immoo qarshii 800 kaitaan immoo tuyyuu meeshaa aadaa qabdi obboleettiin teenna. Meeshaan aadaa kun isinitti agarsiisa meeshaa aadaa kan adda addaa qorii gujii keessaa dhiisaati jaayii keessaa dhiisaa. Akkanatti walirratti qarshii 1,010 jechuudha. 1,010 maal fa'aa jettan siinqee jira, qorii jira, fal'aana jira, xuuntoo jira, boraatii jira, ciicoo jira, killa jira. Kuni qarshii 1,010. Jaayin addatti qarshii 1,800 hin hojjetamti. Qorii gujii addatti qarshii 3,000 hin hojjetamte jechuudha. Daawwattoota keenya kana fakkaata. Kabiraan mootiyyoo masoobii daabboo qabdi obboleettiin teenna. Masoobiin biddeena qarshii 2,500. Masoobii akkan kuwaalitti eeggatte kun. Akka isin argitan kana qadaan sirriitti galaa baay'ee bareeddi. Keessi illee kana fakkaatti nama kamiifuyyuu tagaa taateen guddattuun xiqqaattu jiddu galeessa bareedadha jechuudha. Masoobiin daabboollee kana fakkaata kunoo. Masoobiin daabboo qarshii 2,300 kunoo kana fakkaata isiniin jira. Daawwattoota keenya kabiraan immoo baaldii qabdi. Baaldii guddaaf xiqqaa qabdi kunoo daawwattoota keenya. Qeexaan distii sadii qabdi. Distiin sadiintu walirratti qarshii 3,000 daawwattoota keenya. Share, like, subscribe gochuun hin raanfatina. Meeshaa har'aaf sana qabadhee dhufe malee meeshaa hedduu meeshaan qabannee dhufnee isin agarsiifnu jira. Achirraa laallattanii warra bitachuu barbaadde isinillee bitachuu dandeettanii asittillee cilfa lama qabdi. Karuuzatiif kawaxiiti jechuudha daawwattoota keenya. Kana fakkaata meeshaan obboleetteenna. Share, like, subscribe gochuun isin biratti hin raanfataminiin ummootu wanta isin barbaadan kamiyyuu eessumallee yoo ta'e. Dhiyeessin isin qopheessin isin jira daawwattoota keenya. Meeshaan keenya kaara qabadhee dhufe kana fakkaata. Haga ammaan hojii turuudhaaf guddaa isin galateeffadha. Warri sheer laayikii nuun gochaa jirtan guddaa galatooma. Warri yoon guyyaa takka guyyaa lama viidiyoo gadhiisuu dhabne eessa dhayitammaa baddan nuun jettanillee hin jirra eessa hin dhayne isin jira daawwattoota keenya. Isinirraan fagaannu isinillee nu eegaa isin jira daawwattoota keenya. Waan haroo qabannee isin dhufna. Ammaaf tumuree jira. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu.